Bayaanil muskiri jechuun waan nama macheessu adda baasnee himuu jechummaatiiti. Maali wanni nama sakraansu waan jiru? Baabu addi shaarib jechuun adaba nama farsoo dhugee, akkasuma maatiin waan nama sakraansuu takka takkatti himuu teenyaa jaga. عن انس بن مالك رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم، Anas Maalik irraa gabaafame, nabiin أتي برجل Utiya, ni dhufame, برجل, gurbaa tokko ni dhufame. قد شرب الخمر. Eeyyee, gurbaa farsoo dhugee ni dhufame. فجلده بجريدتين. فجلده jechuun ergamaan isa ni garafee, بجريدتين, ulee lamaan jechuudha. Damee timiraa lamaan. Jariidaa jechuun maali? Damee timiraa sanii baalli irraa dhawame jechuu. Jariidaa jechuun qulqulluu jechuudha. Ayyee, بجريدتين, damee timiraa lamaanii wali qabee dhaweeni jechuu ergamaayyaa. نحو 40. نحو 40 jechuun qixxee 40 dhaweeni, ulee lachuutuunuu qixxee 40 jechuudha. Takka takkatti immoo 40 40 dhawe jechuu miti ijaan. Namoonni gariin maal jedhan? Amma asirraa fudhatanii faraqaa 80 ergamaan garafee jedhan. Maal qabannee? بجريدتين waan jeef jecha ulee lamaan amma 40 dhawe jechuun 80 taatii jedhan. Lakki, kasiif hin deemu. Innummaanuu qixni inni dhawame ulee takkaanii 20, takkaanii 20 jaga. Isa kana maanaa isaa dabsuun hin barbaachisuuti jira. Riwaayaa biraa jira. Riwaayaa nu dhorkituu jira. قيل jaame je maanaa hiikkaan hadiisa kanaa أنه ضرب jechuun ergamaan ni dhawee بكل واحدة منهما je, cufa tokko cufa gartee gaa uleedhaatiin adda addatti نحوا من 20, qixa 40 walirratti ugaa deebine maal taati? حتى كمل بمجموعهما 40, 40tiitu guutamee jan. وقيل jaame بل معناه, hiikkaan isaa أنه جمعهما, ergamaan ulee lamaan wali qabeeti فجلده بهما, ulee lamaaniin dhawe, 40 جلدة, garaffi 40 garafee, فيكون المبلغ 80, 80 ta'aa jaa gariin. والظاهر, dubbiin mul'ataan, بل المتعين, numaa dirqamne, هو المعنى الأول, hiikaa jalqabaati jan. نظرا إلى الرواية الأخرى, riwaayaa biraa kan dhorkituu jiraa siin jaga. Saniifuu ergamaan meeqa garafe jechuun 40 garafe ji. Ayyaadha. وفعله أبو بكر رضي الله تعالى عنه. Abbaan Bakriitis akkasumatti 40 garafe. لما كان عمر رضي الله عنه. Umar hoggaa gayumoo yeroo khaliifummaa Umar, فلما كان عمر خليفة ji. Umar hoggaa khaliifaa ta'e bakka ergamaa buufamuu. استشار الناس. استشار الناس, ummatatti ni mari'ate. فقال عبد الرحمن بن عوف. Amma gaa ummata paarlama wali qabeeti, jara taabotaa ciccimaa wali qabeetti mari'ate jaan. فقال jechuun ni je mariisan irratti Abdurrahmaan ofii yaada kennee jaan. أخف الحدود 80. أخف الحدود jechuun irra salphaan adabaa 80 jechuun yeroo 80 jaan. Adabni irra xiqqaan amma adaba nama nama arrabseeti. Namni gumnummaadhaan nama darbate yeroo 80 garafamaa. Saniifuu mee haddii keessaa tarraa gadi haa qabannu jee jaan amma. فأمر به عمر رضي الله عنه. Umara keessa 80 gara fuudhatti ajaje. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii Muslimii qaba 80. Umarii fi jarreen saabotaatiitu eegana godhe malee yeroo ergama 40 garafamuu ture. Yeroo Baabakiriittis akkasuma ture. Mootummaa Umar ammoo seennaan Umar ummata wali qabee jara saabotaa mari'annaan Abdurrahmaan ilma ofii 80 ta'u jee jangaa. Achiin akka 80 irratti haftee jirti malee gaafa ergamaa 40 turtee jechuuf deema. ولمسلم عن علي رضي الله عنه. Muslim ibn jira, Ali ibn Abi Taalib irraa gabaase. قصة الوليد بن عقبة. Ayyee, seenaa Waliid ilma Uqbaadhaa keeysatti. أنه جلد النبي صلى الله عليه وسلم, ergamaan isani garafee. 40. 40 jechuun yeroo 40 qofa garafee jaa kuno. Waliid ibn Uqbaadhaa ergamaan yeroo 40 qofa garafee, 40 ol dabarseen agarreesin jaga. وأبو بكر 40. Abbaan Bakriilleen 40 jechuun 40 garafee. وعمر 80. Umar ammoo 80 jechuun 80 garafee ja. Yeroo Umar 80 taatee jechuudha. وكل سنة. وكل jechuun jarrummaan hundinuu 40s ta'ee. 80 ta'uun sunnatun jechuun sunnaadha jee. Saniifuu sunnaa khaliifaa ergamaa waan ta'eef jecha ka 80tiin sunnaadha. وهذا أحب إلي. وهذا jechuun ka 80 kanaatiitu gara kiyya jaalatamaa jee jedhan Aliyyigaa. Ali ibnu Abi Xaalib 80 kanaatiitu na bira jaalatamaadha jee. Maal irratti kana jedhiiru Aliyyi? Mee eegin ilaallaa. في قصة الوليد بن عقبة jechuun seenaa Waliid ilma Uqbaadha. وهي أنه اتهم jechuun ni shakkame بشرب الخمر farsoo dhuguudhaan في زمن عثمان jechuun zamana mootummaa Usmaan jedhan. فشهد عليه isarratti ragaani bahe Umraan jechuun Umraan gabrichi Usmaan sun irratti ragaa bahe ورجل آخر gurbaan biraatis irra ragaa bahe شهد أنه رآه يشربها isaan lamaan keessaa tokko isaa dhuguun arkee je. وشهد الآخر kun ammoo ragaa bahe أنه رآه يتقيأ isaa farsoo haqqisuun arkee je kun. فقال عثمان عثمان ni jee إنه لم يتقيأ حتى شرب dhugu malee haqqisuuti saniifuu kunis ragaa ta'uu qaba jee jaan. فقال لعلي علي ni jee haqqi malee iladda jechuun addiirra dhaabi jee jaan. Waliid ilma Uqbaa kana Aliyyi ati ka'ee addiirra dhaabi jeen ergama Usmaan. فقال علي jechuun Aliyyi ni jee lilatani Hassan isaatiin maal jee haqqi malee iladda ilma kiyya meeqa addiirra dhaabi jeen. فقال الحسن jechuun Hassan ni jee walli haarraa man tawallaa xaarraa jee jaan. Walli jechuun itti aansi haarraa jechuun hoo'ituu siidhaa itti aansi man tawallaa xaarraa jechuun nama mootummaa guddoo qabu Usmaanuma deebisisee jechuudha. Kanaafuu an aangoon xiyya xiqqoodha. Walli haarraa man tawallaa xaarraa jeenima. Bakka tana namni dha'uu qabu Usmaani malee nama biraatii miti jee jaan. Kana duuba maanaa hiikaan isaa walli jechuun aangoo kenni siddatal khilaafati aangoo cimtuu kenni ومرارتها jechuun akkasuma addaa chaanaalii Wo'oosaa jechuun irraa argatanii fokkattuu isiidhaati itti aanti man tawallaa aniyaa walazzaatihaa jee. Warruma aangoo cimtuu qabu kattiin nyaachuu jiru godhi malee naa miti narra dabarti jeeni jaan. Hiikamaa anna Usmaana akkuma Usmaaniif waa qaarii bahu firri Usmaanuu yatawallawna minil khilaafata mootummaa yookiin aangoo akkuma isaan qabanitti wayaqtasimuuna bii jechuun wayaqtasuuna bii akkuma aangoo kophaa baanii jiranitti falyatawallaw nikdaa jee. Cinqii isiidhaati isaanummaan dhandhamuu qabanii waqaazuuraati waan fokkattuudhaas isaanummaan dhandhamuu qaban malee nuu miti jee. Wal maqsuudu asitti wanni fedhame an yatawallaa hazal jalda Usmaanu Usmaan itti aanuu qaba. Goofaatu khaasati aqaaribi yookiin namni fira isaarraa isatti aanu itti aanuu qaba. Aliyyi maal jechi garagalee Abdallaa Jaafariin haqi malee ladda jee. Abdalla qayyaa addiirra dhaabi jeen. Faakada soosa jechuun akka itti alangee fudhatee fajala isa garafe jaan. Waaliyyu ya'uddu Aliyyi immoo taa'ee lakkaawaa fi hoggaa inni dhawe ta'a akka lama jee jalaa lakkaawa jaan. Falammaa balaqa 40 hoggaa inni 40 gahu qaala ni jaasbuka siif gaje. Jalada Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan ni garafe 40 40 garafe ni gayaa jeen. قال في السبل ثم لا يخفى أن اختصار المصنف على الشاهد بالكي حق قف رقا بهجي أصول دبما قبار سمالي دبين تير سودا سنجا قادمين. وعن معاوية رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم معاوية راقبا فمن نبي راقباته أنه قال في شارب الخمر إرقمان جي في شارب الخمر إنما فرسولو بين جي إذا شربوا قادوا فاجلدوه جتون إذا غرفا جيجان إرقماني ثم إذا شرب الثانية فاجلدوه لما دو قادوا بماتي سنما غرفا جي ثم إذا شرب الثالثة فاجلدوه أدفا قادوا سنما غرفا جي ثم إذا شرب الرابعة أفرفا قادوا بماتي سي فاضربوا عنقه فاضربوا عنقه مرمسا را جيجان أما فاضربوا جتون دوا عنقه مرمسا را دربارا. Kuni hadiisni fadribuu unuqahu bakka jettu tanaan mansuuqi jaanii shaaramee jira deemini fida inni nuyi. أخرجه أحمد. Hadiisa Ahmadii baase. هذا لفظه. Jechi asirra jiru kun ka'amadii. والأربعة. Wal arbaatu jara afranii baatee. ذكر الترمذي. Tirmiziin ni dubbatee. ما يدل على أنه من Waan qajeelchu dubbate ala annahu mansuuqun hadiisni kun shaaramaa ta'uu irratti waan qajeelchu dubbate. وأخرج ذلك أبو داود صريحا. Ayyeenuma abbaan Daawud qulqulluu haala ta'een baasee jaan. Sarii'an jechuun kallattumaan baasee jechuudha. Maal jechuu? عن الزهري. Ani zuurii jechuun zuurijjiirraa annahu mansuuqun hadiisni kun mansuuqa ta'uu zuurijjiirraa baase jechuudha. Isarraa gabaasee jira. Ajjeechaan faraqaa shanaffaatti ajjeefamu wanni jiru shaaramee jira kuni hukmii bakka hin jirree siin jaga. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan ni jeejaan. إذا ضرب أحدكم Tokkoon keessan hoggaa dha'u. فليتق الوجه. Falyattaqil wajha fuulaa eeggatu fuula keessan dhawiin. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii Muslimii qaba haddiif hin dha'u jira jettee fuula keessa dha'uu qabdu yoo ajjeesuu deemtellee rajmii keessattillee fuula keessa dha'uun hin jirtu jaaninuma. Kabajaan fuulaa kennamuufii qabdii janga. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله Sallallahu alaihi wasallam Abdallah Abbaas irraa gabaafame ergamaan ni jeeje. لا تقام الحدود. Laa tuqaamu lusuudu jechuun adabni baafamuu hin qabu. المساجد. Ilmasaajidi masjida keetti namarra dhaabamuu hin qabdu jeejan addiin. رواه الترمذي والحاكم. Hadiisa Tirmizii baase walaakimu haakimii baasaniifu bootaan addiin itti dhaabamtus laalamuu qabdi filatamuu qabdi. Masjida keessa ta'uu hin qabdu masjidni akka addiin keessa dhaabamtuuf hin jaaramne jechuudha. وعن انس رضي الله عنه قال Anas irraa gabaafamee qaala ni jee Anas. لقد انزل الله Rabbiin ni buuse. تحريم الخمر. Haraaminaa farsoodhaa ni buuse. وما في المدينة. Ani madiinaadhatti hin jirre jechuu. شراب يشرب. Sharaabun dhugaatii yushrabu dhugamu dhugaatii nama macheessu makka madiinaan jirtu. إلا من تمر. Illaa min tamrin jechuun tatimidharraa tolfamtu malee jemmaga. Farsoon madiinaa jirtu gaafa san farsoo timiraati malee farsoon biraa madiinaa keessan jirtu jemma. Haraaminaan farsoo gaafa buutu namni maalirraa tolfataa jira gaafa san timirarraa tolfatee dhugaa jira malee farsoon biraa madiinaan seennee jee jechuudha. أخرجه مسلم. Hadiisa muslimii baase kan akkanuma qabadhu meeqatti aanu fidimmaas. وعن عمر رضي الله تعالى عنه قال Umar irraa gabaafamee qaala ni jee Umar. نزل تحريم الخمر. Haraaminaan farsoodhaani buute. وهي من خمسة. Wayaq min khamsatin alaysi waa shan irraa tolfamtuun buute. من العنب. Min alinab jechuun inabarraa tolfamti wayni irraa tolfamti. والتمر. Watamri akkasuma timirarraa tolfamti lama. والعسل. Walasali dammarraa tolfamti sadii. والحنطة. Qamadii irraa tolfamti afur. والشعير. Washa'iir garbuu irraa tolfamti shan. Anas reefuun tan ammoo timira qofa je. Umar ilma Khaxaab ammoo waa shani je. Saniifuu Anas ammaa ispeesifikaalii ta Madiinaa qofa himu jira malee addunyaa guutuu dubbatu hin jiru jechuudha. Umar ilma Khaxaab ammoo addunyaarra baanaa jaan. Saniifuu haa Umar kanaatiitu irra bal'aadha. Haa Anas amma ispeesifikiidha jechuuf deemna gaa. والخمر ما خامر العقل. Walumaa galattuu farsoo jechuun maa kaamara laqlaa waan aqlii ilma namaa tana hagooge jaan waan aqlii namaa jijjiiree hagoogee beekumsarraa dabarse jechuudha. Atleast imma namni kun ni sakraane jechuudha. Maal ta'uu qaba? Jechi inni quban qabne kanumatti irraa bahuu qaba jechuudha. Akkasuma maatiin wanta haa ta'u jiru kana ifirratti wallaaluu jaan. Jechi isaa sun isaa qaceeluu didu loqonni isaa yooniin jaajeellee isaaf hin dubbatu arrabni kana taanaan akkasuma maatiin maal godhuu qaba isa baasuu qaba jalaa fi gubbaanis yoo ni baasa ta'e kun imma sakraana jaamee beekamaatiin jaaga. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii fi Muslimiitiitu qaba. Waa'uma fedhirraa waa hojjetamu fedhu mukarraa hojjetama. Fedhu waan nyaatanirraa hojjetama. Fedhu waan namni halkanii guyyaa nyaaturraa hojjetama. Aqlii namaa kana sattare taanaan aqlii namaa hagooge taanaan kuni farsoodha jaan. Maqaan ka fedhellee haa jijjiirratu jechuudha. Waan nyaatamurraa hojjetamu. Waan nyaatamu asumattuu wanni dubbatu jiru wooma nyaatamu dubbanne malee waan hin nyaatamne hin dubbanneehu geesheedhaa fi waan adda addaa namni dubbatee hin jiru inuma. Eessarraa eegalemmaa. Inabarraa, timirarraa, ammaas garagalee garbuurraa, qamadiirraa kun hundinuu waan nyaatamaati jaan. Kanaafuu wanni sun tooftaa ilma namaatiin akka nama sakraansitu yoo taate haraamit deebitii jechuuf deemnamma. Waan dhugamu hojjetanii meeree waan nyaatamu kanarra. Waan dhugamu hojjetanii waan nyaatamurraayi waan dhugamu baasan. Waan uumaa jajjaboo ta'e. Amma waan dhugamu godhachuun hin jiruu jechuu odoo hin ta'in isiin akka nama sakraansitu taanaan haraami. Gayyaanee himuu teenya fedhu waan nyaatan ta'a fedhu waan dhugan ta'a wanni nama sakraansu hundinuu jemma wal khamru jemma dhugaatii qofa odoo hin ta'in farsoo jechuun maa khaamara lakla waanuma aqlii ilma namaa hagooge jenne jechuudha. Hagooguu qofaan laalame malee fedhuu inni kun maal godhata akka lilmeetti godhata fedhu gartee funyaaniin dhugaa fedhu gurraan buufata fedhu ijaan buufata bakka fedheenuu haa buufatu aqlii jijjiiraan sanumaatiin jaga. Waan alalashamee tufamu yoo ta'e nuti waan ilaalu jirru aqluma jijjiiruudha malee waan biraatii miti. Qalbii namaa jijjiirraan aqli ilma namaa sattarraan dhoqqi hagoognaan sanuma jechuudha. Fedhuu waan fedhe ta'a, fedhuu alkoolii ta'a, fedhuu waan biraa ta'a. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي Sallallahu alaihi wasallam Abdallah Umar irraa gabaafame. Maa khaamara al-aqla jechuun aqlii waan hagooge jechuudha. Kullu muskirin haraamun jettee laa sayla qabla al-matar jedhan itti gaddeemu jirra. Haaroo woggaa bokkaan roobe galaanni dhufa inni nooyi. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي Sallallahu alaihi wasallam Abdallah Umar irraa gabaafame nabi irraa gabaasee. قال كل مسكر خمر Haala jechuun ni je kullu muskirin je. Cuftummaan waan nama macheessaatu. Khamrun jechuun farsuma jaamtii jaga. Wa kullu كل مسكر حرام wa kullu muskirin cuftummaan waan nama sakraansuutu haraamun haraami jemmaatis. Wanni nama sakraanse guutumattu haraamuma je. Mee gaddeemini fidammaatiisi. أخرجه مسلم Hadiisa muslimii baase. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam Jaabir irraa gabaafame ergamaan. قال ما أسكر كثير Haala jechuun ni jemme. ما أسكر كثير Maa askara jechuun wanni nama sakraanse kasiiruu jechuun baay'een isaa wanti yoo baay'isan nama sakraansu وقليله حرام xiqqaan isaatis haraamumaa jaa kunoo bicuu isaa nyaatta taanaan bicuu isaatti fayyadamta taanaan kunis haraamumaa je eega baay'isu si sakraanse xiqqaan isaatis haraamuma jechuudha. Kanaan ammaa Abu Haniifaan faan warri mazhaba Hanafiyyaadhaa maal jaajan? Farsoo keessaa bakki haraamii dhugaatii ittiin nama sakraansisan yoo taate malee yoo si sakraansuu baatte humaan qabduu jaan amma isaan. Bakki itti namarratti haraam taatu boodaatti nama sakraansisan qofa jaan. Dhugaatii hoggaa isii fudhate sakraansisan malee hanqa fete dhugaa ooluu ni dandeessaa jaan. Lakki kunis shari'aa ala bahuu waan taateef fudhataman qabu kun sirriidhaa mitii jaangaa. Meeqatti aanu fi dhimmaatiisi. أخرجه أحمد والأربعة Hadiisa Ahmadii baase jara afranii baase. رواه ابن حبان Ibnu Hibbaan hadiisa kanaan qulqullu jedhee. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال Abdallah Abbaas irraa gabaafame qaala ni Abdallah Abbaas. كان رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii ni ta'e. ينبذ له الزبيب Yunbadu lahu ka isaa cuunfamu ta'ee jaan. Azzabiibu jechuun cuunfaan inabaa isaa cuunfamuu ture. Zabiiba jechuun goggogaa inabaatiin jaanii ashiitaa osoo hin ta'in isaa goggoge sanimma. Cuunfaa zabiibaa kana ergamaadhaa cuunfuu turan gaafa duraatiya. والسقاء Ayyeefis kaa'e jechuun qirbata keessatti qanqalloo keessatti jechuudha. Qanqalloo yookiin sillichaa keessatti cuunfaa inabaatiitu isaa cuunfamuu ture je. فيشربه يوما Fayashrabuu jechuun cuunfaa sanni dhuga ergamaan yooma guyyaa jalqabaa ka isaa cuunfan sanni dhuga. والغد Walgada jechuun borummaadhaas ni dhuga. وبعد الغد Wabaadal gadi jechuun iftaanummaas ni dhugaa jaan. Eega borummaati jechuun iftaan jaamagaa. Iftaanummaa isaatiin ni dhugaa. فإذا كان مساء الثالثة Hoggaanii fi ga'e masaa'u saalihatiin galgalli sadaffaa hoggaa ga'e. شربه وسقاه. Sharibahu jechuun isa dhugeeti. Wasaqaahu namallee obaasee. فإن فضل شيء Fa'in fadala jechuun yoo isarraa hafe sheewwan isa kayyoo irraa tirfooyte. أهراقه. Araaqa'u jechuun isa gannaqaa jedhan ergamaan. Maaliif jecha ana booda nama sakaraansa jechuun waan beekuuf ekspiriyaansiidhaan waan beekamee jiruuf saniifuu achi booda nama sakaraansa jechuudhaaf gannaqa jedhan ergamaan. أخرجه مسلم. Hadiisa Muslimiitiitu gabaase. Kana jechuun maal jechuu garsiisa? Cunfaan jalqabaa sunumaan qabduu jechuu garsiisa amma. Sadarkaa inni immoo turee aqlii namaa jijjiiruu hoggaa ga'e gannaqan jechuudha. Saniifuu gootaatti aqlii namaa jijjiiru san ta'uu qaba malee akkanuma guyyuma jalqabaa irratti haraami jenneetti murteessinu jaan. Amma maal jechuu nu garsiisa ree? Edaamma cunfaa timiraatiis ta'ee cunfaa inabaatiis ta'ee ekspiriyaansiidhaan yeroo inni nama sakraansu yoo beeyne achiin dura dhuguun ni danda'amaa jechuu garsiisa jechuudha. Cunfaan wanta nyaatamu irraa baafamte haraami jechuu hin dandeenyu jechuudha. Yoonii fi hagoogamtee hanqatti nama sakraansu san yoo teeyse malee haraaminaan isiidhaa dhufuu hin dandeessu jechuudha. وقد جاء تحريم الخمر حرامنا فرسونا آية لما مائدة قيستي تفجر رقا يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه جي. وفي هذه الآية ثبات أدلة إنما رقا قربان جرا على تحريم الخمر يسون فرسون حرام تورته جرا آية متوكو خيس رقا قربان جرا جا مي قربان رجس جسوني ترقا akkasuma maatiin amali sheexaanii ni tiragaadha, faytanibuu ni tiragaadha, la'allakum tuflihuunaa ni tiragaadha, innamaa yuriidu sheexaanuu ni tiragaadha, faalantum munta'uunaa ni tiragaadha jedha. Ragaa torbaa jira raaminaa barsoo irratti ayatuma tokko keessa bakka torba dubbate jechuudha. Amma mee fakkeenyaaf wanni takka yoonii fi baay'iste ta nama sakraansitu xiqqoon isiidhaatii haraamii jedhan. Gosana waan nama sakraansaa yoo taate jechuudha. Inaba irraa tolfamtu, timira irraa tolfamtu, damma irraa tolfamtu, qamadii irraa tolfamtu, garbuu irraa tolfamtu, eesoo irraa tolfamtu haraamuma jechuudha. Amma mazaabu ahli kuubati mazaabni warra kuufaa immoo dhugaatii nama sakraansitu min gayri asiilil inabi jedhan. Cuunfaa inabaa waan hin ta'in haraamii miti jedhan cuunfummaan hundinuu. Walaa yoo addu shaaribu waan namni si dhugelleen garafamuu hin qabu. ما لم تبلغ حد السكري بكت نما سكران سوان إن جين جل يو نما سكران ستجرو وليقل تولى ما هو تاجر جنما حديث نكون جت ورقو فاسني بليتا نتبوني قبچو قبل مالي حديث قبچو قبل مالي جت نماتي متيجان مي نبي دوغا جن مال جتو تمرا فوتي يو خي زبيب فوتي يو خي فكاتا إساني فوتي بشان تنقو جتو جان. Maaliif jennaan liyuhalluu bilmaa akka bishaan kanatti isaan baqaniif jecha bishaan itti naqxee isaan kana bayitu jechuudha. Wakazaaba muluwaatu mi'aan isaa mi'aadhaaf nyaachuu hin dandeessu ummati miidha baay'istee mi'aa isaa san irraa oofuudhaaf jecha kana bishaan kana garagaltee dhuydaa jedhan. Fawwa mubaahun kuni halaali maalam yatakallal oosaati alee salaatu ayyaan bilaaliinna innummaan kun yoo agoogamee guyyaan sadi irra dabree achi booda haraamitti deebi'aa jedhan. Fayusqaa jechuun yoo baafama addaajin reefaa obaafta wanaawiyaa fakkaataa waan kanaa obaasuu qabdaa jedhan. Oo yuraaqu yoo kiigan naqamaa maaliif jecha liyumbaza fi wi'aayi gayru weelkaa isaa sana ammaatiif deebinee qabiraatti cunfuudhaa jecha gannaqamuu qabaa jedhan. Ergamaan alayhi salaatu wassalaam zabiibni cunfaan inabaa isaa buufamuu ture hanqa guyyaa sadii ni dhuge jedhan. Achi booda bakka beekumsa isaatiin ekspiriyaansii isaatiin nama sakraansaa waan beekuuf fuudhee gannaqe jechuudha. Haqiyyuddiin maal jeejan ala shiishatu hashiisha wanni jaamee beekamu baalli sammuu namaa adoochuu najisatun jechuun najisa wadarar waa inumaa rakkinnitiidha. Aazamu min dararil khamri farsoorra isaatiitu irra guddaadha jedhan. وإن لم يتكلمنا المتقدمون. Ulamaa'onni dur dabranillee haa dubbachuu baatanillee jedhe. Li'annaa innamaa hurrimat isiin kan haraam godhamte hashiishni fi awaakhiril mi'ati saadisati jaarraa jaaffaa keessa haraam godhamte jedhan. Muhammad ibn Ibrahim maal jedhe wasalanaa khixaabukum dubbiin teessan nu geessee jirti bistiftaa'ikum an shajaril qaati jemma waa'ee qaatiis nu gaafatanii jirtanii wabaada muraajaatin nusuusi eegaa adillaalee baay'ee laallee booda fi zaalika waan kana keessa qorannaa baay'ee booda nutuu nu dhibee afteynaa bitaariimiyaa jedhe haraaminaa isii murteessinee jirraa jedhe waman ziraa'atii isii dhaabuullee namaa dhoorkamaa ta'uu وتوريدها مقالا جيسولي دوركا تهو واستعمالها إسيدتي هجتولي دوركا تهو وغير ذلك واقنات مرتجرين نتي بيتين يكرو تلسين نيجي يجو. رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم. أم سلمة راغبا فمربي دي راجالة إرجمان. قال إن نبي راغبا قال يجون إرجمان. لم يجع إن الله ربي لم يجعل قونه شفاءكم جتون قريتش خيسا نتنين كين يجي. فيما حرم عليكم وان تنين رتي حرام قد خيسا تنين فين كين كين يا. حديث بيهقي تباسه. ابن حبان حديث خنان قل قلو رجئين جانم مغا. ابن حبان حديث خنان قل قلو جي. مال جتو غرتي زما وان حرام كيسا دومان انما انجر تجچودا. فرسو خيسا دوما بربادون قبنو. dhiiga keessa da'ummaa barbaaduun qabnu meeshaa keessa da'ummaa barbaaduun qabnu jedhanamma. Walumaa galatti warri farsoodhaan wallaanatan dhaabuu qabdan jechuuf deema. وعن وائل الحضرمي أن طارق بن سويد وائل الحضرمي irraa gabaafame أن طارق بن سويد namtichi طارق ilma سويد jaamu على النبي صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii ni gaafate. عن الخمر farsoorraa ni gaafate. يصنعها تنيتي tolchu للدواء jechuun isiidhaan nama wallaanuudhaaf jecha qorichaa jecha tolchaa jaanga. قالت إنها ليست فقالت فقال نجين إرجمان إنها ليست إنسان بدواء قريتان تيجي جن إرجمايا ولكنها داون جتون سين عقوبة مليتون قريتان تيجي. أخرجه مسلم حديث مسلم باس وأبو داود جتون أبا داود باس وغيرهما نموني براتي نبات قيتا لمان انتيني جتورا. أما إنما اسبيسيفيكالي keessa farsoo keessa dawaan qorichi inumaa hin jiru jechuudha. Walumaa galattuu isaan dawaa godhachuun hin jiru meef ittiin ilaalla. فالحديثان دليلان أدين لچوتو رگادا على أنه يحرم التداوي دواء godhachuun haraam ta'uu irratti bishurbil khamri farsoo dhuguudhaan waqad daarat jechuun mul'atee jirti. Walillaahi lamdu hikmatu tashriic jechuun iccitiin gartee fi taariimiya farsoodhaan dawaa godhachuun haraam taateef mul'atee jirti waan naadaa'uun isiin dhukkuba malee waleessat bidawaa hin jedhan dawaa miti jechuudha. Amma mee waqad hurrimat diyaanatu jamiicil mashruubaati waazii min maasiniya waqad asbata ilmu lhadiisu ilmi yeroo teenyaa ilmiin yeroon ammayyaa isu saayinsiin annal khamra laa faayidata minhaa jedhan farsoo gartee bu'aan hin jiru fi tadaawi bihaa isiidhaan qoricha godhachuu keessatti waan na fikrata tadaawi bilkhamrati bilkhamri jechuun ilaalchi farsoodhaan dawaa godhatuun ni jira ju kaanat qaaxiyatan dogoggora akkuma saayinsiittu waa zaamaa sabaqa ilee islaamu kana amantii islaminaatiitu ساينسي درت hirmaatee dubbate jedhan ويدل على الإيجاز العلمي dadhabsiisuu beekumsaa irratti nu qajeelchaa jedhan في الحديث شريفة jechuun hadiisa qulqulluu keessa ومن حديث الباب hadiisni baabaatii sanumarraa jechuudha. Wantammaa mee fakkeenyaaf alkhamru jedhan farsoon maaddatul kahuuli jechuun biqul biqiyyaatin mukhtalifatiin isiin alkoolii irraa tolfamte. وهذه المادة يكون الكولين توجد يكون أركمتي بنسبة خفيفة أنك تاتت في جسم الإنسان جان آمن ما قيسان جرتي. Litusaa'ida fi amaliyyati hajmiil mawaaddi sukriyyati yaan. Fakkeenyaaf amma nyaata silaasii gan nyaattu sukkara jirummaa akka daakuuf qaama namaa keessaan qitaatee uni jirtii jaan. Bulleessuu soorataatiif ta gargaartu jira. Walaa fawaa'idu xibbiyyatun akkasuma maasiif bu'aan faayidaa wallaansaatii jira. Haazil fawaa'idu xibbiyyatu mawjuudatun binisbatin kaafiyatin bilbadani qaama keessattuu ni argamtii je. وتلك النشوة المؤقتة التي يجدها الشارب هو ذلك المكسب المادي من وراء التجارة بها. هذه هي المنافع القليلة فائداتك والتي فيها تيسي كيس جرت ويوجد أركما فيما أهل الله وربنا لال قده أكثر منها آمن ما كيس أدور تين آمن ما رباي وما ربنا لال قده كيس أركما جان وأفضل يشو سريرة علي أركما مع أن هذه المنافع فائدة ليس يقابلها من المدار ركنا في والمفاسد بدي أدى دار ما لا يعلم إلا الذي حرم ربي تو كچارام قده ملي وان من بينيتي تو أركما يچودا سنيفو الأستاذ مي أستاذي تو كمال إن تأثير الخمر فرسون إبان فرسون في الدو يبدأ جتوني قال بمجرد وصوله 10 جرامات جرام خديو فدت جمرة قال من الكهول الكول الرا إلى الدمجان غرد إيغاتي غسيني جرامني خدن غرد إيغا غسينو دان غيا وازل قدرو قدري كن أمو يوجد دنيا كما في كاس واحد جمع burtuquma takka keetu argamuu danda'e jechuudha. Wiiksiidhaa fi fooniyaa fi waan adda addaa keessatti wiiksii ma yoo fudhatte giraamuma 10tiitu waan kana fiduu danda'a dhiibbaa waqad laa yasilu inumaan ga'u ilaa darajati sukrii bakka nama sakraansan inumaa hun ga'u jaan. Kaniifuu aljuraatul waahidatu habbuuqiin takka amma min alqamri farsoo habbuuqaan takka taadusu jechuun ni fiddishee min alirtifaa'i في ضغط الدم جن ديبا ديغا غرتي ديغني دمفو وان بايه في الديجان يتضاعف يچون قنان دچاتا اذا كان الشخص مرتفع الضغط من نفسه جلقب نمتي ديبا ديغا قبطانان فرسو اما دغاتي تكاو ديبا ديغا سدتي دودن ديتي جن اذا كانت كمية الخمر كتبت لانمتي فرشو فرت وافرة كانت كافية جيسو تاتي مالك لأن تادو سيچون في دودا هيجان انجچوني يزيد في الضغط يچودا دمفو ديغا قدرنو اكا اني دبلمو غدو لدرجة ينفجر معها شريان في المخ وبوتان تكون هدير تكان كدرتي اوه يسبب شلل انجچو لامشو اما قبي يچودا مو مالك انا بداتي بدمو نمتي qorannaa fayyaa fayyaarraa qoratee riisarchii adda addaatiin adeemsa arkee deemigaa. Kanaafuu dhugaatiin takkaas miidhuma fiddii jechuun jira. Feetu guddatti feetu xiqqaatti isiin dhiibbaa qaamarra fidduutiitu irra hamtuudhaaf hin jenna. Maal? Riwaayaan duratti sun kullu muskirin aha ومفترين جت تيسون aha كل مسكرين جتون تما وان نما سكران سوتي في ومفترين جتون قامنا ما كان ونلا في جچودا بلونا قامنا ما كان هي جچميتين فكين نام نمتي مال تا دي فرسو دغه اي معقول الراته مشروبات الرئيس كل يچ جرابر كل الجميع جرا ملي كل مجموعي مت غري جنن فسر منوتي كل مسكرين ومفترين جي ونما نما سكران سوان سبدوني دندي جوتمانو مال بدك امني نما كون اكا غنقمو نمني يرو فرسو دغه humnan qabu joollee xiqqoo lafaan ta'uu ni dandeessi innummaanuu deemuu hin danda'u maas isuma san himu jira malee waan biraatii miti kun dhiibbuma sukriin fidduutiitu sanii maal godha qaamni isaa eega wal gadhiise wannummaan irraa baa waan irraa baaf jalaa fi gubbaan sarraa baa tokko waan qabu namtichi saniifuu maal ta'ee jira ree laafee jira jechuu barsiisa. باب التعزير يچون باب جيچوداتي وحكم السائل يچون مرتي نما نمرت اتالي جان سائل جچون نمام سوترت وجچودا سرت اتالي قبينيا كيتي ساتو ور كيتي ساتو علمان كيتي ساتو فر كيتي ساتو جچودا. Saniifuu nama ati silaa isaan eeguun sirra jiru irratti dhufee utaalee jechumma. Ni himnaa deemi si gana himuu ta'a. عن أبي بردة الأنصاري رضي الله عنه Abi Burdaarraa gabaafame Rabbi isarraa jaalatu. أنه سمع رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiin ni dhagaye yaquulu isaa ji'u. لا يجلد Laa yujladu jechuun hin garafamu. فوق 10 أسواط. Fooqa asharatti aswaaxin jechuun halangee 10 ol nama garafuun hin jiru. في حد من حدود الله تعالى. Yoonii fi adaboota Rabbii irraa ta'e keessatti ta'e malee jechumma. Farsoo dhuguu, nama arrabsuu, wantoota adda addaa kan addiin keessa wajjabduu yoo taate malee naamusa jechama ijoollee faraqaa 10 ol haadha manaatis yeroo 10 ol garafuun hin jiru jaaninuma. متفق عليه. Hadiisa Bukaarii Muslimii qaba. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي sallallahu alaihi wasallam nabii qaala ni jee. أقيلوا ذوي الهيئات. Aqiiluu jechuun irra dabraa jee jaan. Aqiiluu jechuun dhiifama godhaadha. Zawileyaati warreen naamusa qabaniif je. Warra naamusa qaban nama takkaa badiin irraa mul'atiniif dhiifama godhaa jemma. حسراتهم. Asaraatiin jechuun dogoggora ta'anii. إن الحدود. Illa lujuud jechuun waan addii ta'in waan adaba gartee gaa Rabbiin irra dhaabaa jeen ta'in waan biraa xixiqqoo irra dabraadhaafi jee jechuudha. وأبو داود. Hadiisa Ahmadii Abbaa Daawudii gabaase. النسائي والبيهقي. Nasa'iidhaa fi Beeqii gabaase. وعن علي رضي الله عنه قال. Qaala jechuun ni jaaliji. Hadiisni da'iifaa ta jettu jechuudha. Kun immoo hadiisni da'iifallee ta'u hukumiin isaa bakka jirtii bara. Maaliif dhugaa namoota dogoggora namaa jala deemuun hin barbaachisu. Fakkeenyaaf namuma zinaa hojjetee dhufeewu, kanuma farsoo dhufee dhufeewu, kanuma akkasuma maatii dubartitti badii hojjetee dhufee ergamaan maal godhee ture. Nama hateetti dhufe wamaa ikaaluu kasarakta jeen. Ati kunni hatta waanatti fakkaatu jee irraa deebise jechuudha. Al hadiisu da'iifun hadiisni da'iifa walumaa galattu sananni hadiisaa dhuga da'iifa kuni. ذوي الهيئات مثلا. Eeywa. ورا sadarkaa qabu jedhe warra lallaafaa. Warra lallaafaa darbaa tajjetuuf deema. A'aa saniif hin deemu amma inni sanaduma hadiisaa dubbatu jira amma gaa. Hadiisa gaaf tokko rasuulli manne waan kana keessatti Usaamaadhaan. Ee Usaamaadhaan ergamaan lolee ture. Lolanii. Maali sababii intalaa Qureeshiidhaa tawaan namaa hatteef jecha ergamaa gartee harki haa muramu jee murteessinaan Usaamaatti erganii nurraa kadhadhu jedhaniin. Atashfa'u fi haddin min huduudillaahi jee. Kun imma duuba hadiisni aqiiluu jechuun dhiifama godhaa zawilee yaati warra sadarkaa qabu jennee yoo kafasaru taate hadiya sanii wal dura dhaabbata beekamaadha. Asaraatiin dogoggora isaanii irra dabraaf illa luduuda. Sananni isaa walumaa galattu fudhataman qabu. Zawilee yaatiin maal jechume? Jamuu hee'aati wal hee'atu suuratu sheejan bifa waan takkaatiif washaqlu akkaataa isaatiif waalatu wal muraadu zawilee yaati lasanati jemma. Warra naamusa qabu jechuudha. Leeysuu min ahli sharri jechuu je. Warra hamtuun hin beekamin wa innamaa yazallatu waqaat minhu. Kuni dogoggora isaanirraa argame kana dhiifama godhaadhaaf je. Garuu muwaddii keessatti irra namaa dabruun hin taatu jechuudha. Hadiisni kun da'iifallee ta'u hukumiin isaa bakka jirti beekamu. قال المناوي على سلو أنه ضعيف جاء. إني ولما قالت ضعيفة ولو شواهد جاء رجاء أبا تركيه إلى لسان جاء. حسن لغير تاودا دياس جاء خنو. warra amala gaarii naamusa gaarii qaban dogoggora isaan irraa argame irra dabraa fi haddii waan hin ta'in haddii immoo nama guddaadha jettee namni kun nama naamusa qabu jettee irra dabruufin inumaa hin taatu. وعن علي رضي الله عنه قال. علي irraa gabaafamee ni jedhe. ما كنت لأقيم على. علي بن أبي طالب ni jedhe ما كنت waan taane لأقيم kadhaabu waan taane jedhe. على أحد حدا. على أحد nam tokkollee irratti haddan jechuun haddii kadhaabu waan taane. فيموت. فيموت jechuun kaduu waan taane sababa haddii saniitiin. فأجد في نفسي. If keessatti hankani waan takkallee harku hin taane. إلا شارب. إلا شارب فأجد jechuun ka harku waan biraa jechuudha. Maal harku faajidaa kana aaru jetteeti fassaruu dandeessa jedhan. Faajida jechuun an kadallanu waan taane fi nafsi. If keessatti kadallanu waan taane dhugaadha. إلا شارب الخمر. Nama farsoo dhuge malee. فإنه لو مات Namni farsoo dhuge immoo لو مات odoo du'ee je. وديته. وديته gumaasaatiin kafala malee lafatti hin dhiisu jeeya. أخرجه البخاري. Abaduu immoo nama haddii biraatiin du'e, amma haddii nama arrabsuu haa ta'u, haddii zinaadhaatiinis haa ta'u, garaffii biraatiin nama du'e, wani takkallee qalbii xiyya keessa nan dhuftu jee. Baga du'e suni humaatii miti jeetiin bira dabruu dandayaa jeemma. Kammoo nama farsoo dhugee yoo inni du'e gumaasaatuun kafala jeenuma. Rifachuu keessa nama saniif gumaa isaatuun hin kafalaa jee Ali ibn Abi Xaalib. Maaliif jedhiiroo mee deemni ilaalla gawaan jeefi. أخرجه البخاري. Hadiisa Bukaariidhaatiitu baase. Maaliifi haddii nama farsoo dhugee 40 jechuudha. 80 ta'uu yeroo Umar ilma Khaxaab kee 80 taate, 40 jecha namni du'uun qabu jechuudha. Kaniifuu irraa falli haddiidhaa waan taateef jecha namni tanaan ajjeefamuu qabu, yoo du'e gumaa kafalamuu qaba. وعن سعد بن زيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Sa'ad ilma Zayd irraa gabaafame ergamaan ni jeeja. من قتل دون ماله. Namni ajjeefame دون ماله, duunaan tuni taaliiliyyaa ta'uu dandeessi jamma. لأجل ماله jechuudha. Qabeenya isaatiif namni ajjeefame. وهو شهيد. فهو شهيد, namni kun shahiideedha je. رواه الأربعة وصححه الترمذي. Hadiisa jara afranii baase, Tirmiziin sayya je. Amma maalimee wokumis saa'ilii san jechuudha. Saa'il jechuun nama qabeenya keetirraa fudhachuuf sitti utaale, shiftaa jechuudha. Doorsa, roorrisaa jechuudha. Saa'il jechuun dhuga nama roorrisee qabeenya keetirraa saamuu barbaadu. Akkasuma haadha mana keetiitti nama badii hojjechuu barbaadu. Ijoollee teetitti nama badii hojjechuu barbaadu. Ati kana deebisuudhaaf ni duuta taanaan shahiidu, namni sun shahiideedha jedhan. Yoo nama san ajjeese yoo duuba gumaan kafalu, akkasuma qisaasniin hin jiru jechuu garsiisaa siin jeegaa kana jechuun. وعن عبد الله بن خباب رضي الله عنه قال Abdallaa Qabbaab irraa gabaafamee ni jee. سمعت قال سمعت أبي. سمعت أبي jechuun abbaa kiyyaniin dhagee, Qabbaab aratti baanaa. يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, ergamaa rabbiitiin dhagee isaa juun dhagee abbaa kiyya. تكون فتن. يقول isaa juuniin dhagee, تكون argamuu teessi, فتن jechuun girrigirriidhaatiitu argamuu ta'a jeemma. Rakkina cimaadhaatiitu argamuu ta'a. فكن فيها عبد الله. فكن jechuun ta'i, فيها fitinaa san keessi, عبد الله jechuun yaa gabricha rabbii. المقتول. المقتول jechuun ajjeefamaa ta'i jedhu. Nama ajjeefamu ta'i malee nama ajjeesu hin ta'in jeemma. ولا تكن القاتل. ولا تكن القاتل, nama ajjeesu hin ta'in. Fitinaa isii keetti eenyuutiitu haqarra jiraan hin beekamne baane jechuudha. Fakkeenyaaf amma Ali ibn Abi Xaalibii fi Mu'aawiyaa jidduu fitinaa turte san, warri akka Abdallaa Umarii fi namoonni baay'een jechuun warri akka Abdallaa ibn Zubeyriitii fi kun irraa dhaabbate jedhanii. Kanaafuu fitinaa isii keessatti abaluutiitu haqarra jira jechuun addasiin bahin maal ta'uu qabda? Keessaafuu irra jira. Ati ajjeefamaa ta'e malee nama deeme nama ajjeesu hin ta'iyya. أخرجه أبو داود أخرجه أبي خيثمة. أخرجه jechuun isani baase Ibnu Abi. ابن أبي خيثمة. Ibnu Abi Khaytama jechuun Ibnu Abi Khaytama baase. والدارقطني. Daara Quxrii baase. وأخرج أحمد نحوه. Ahmad ni baase naa fakkaataa isa kanaa. عن خالد بن عرفطة. Hayyee, Khaalid ilma Urfuxaarraa baasee jaan. Kaniifuu fitinaa isii keessatti namni haqarra jiru hin beekamne irraa dhaabbachuu qabda. Yommuu abaluutiitu haqarra jiraa beekte isaa tumsuu qabda janamma. Nama haqaaf dhaabbate ta'uu qabna malee cal jechuu hin qabnu. Sananni hadiisaa maali mee dhiiroo? الحديث حسن, hadiisni kun hadiisa bareedaadha jaan. Muslimtoonni bakka takka jiraatee wal jala deemuudhaatiitu irra caalaa, isii keessatti immoo yoo garaagarummaan adda ba'uun argamte, wanni isaan adda ba'aniif yoo siin beekamin maal ta'uu qabdaati? Yeroo san cal jettee jiraachuutiitu irra jira. Fitinaan beekamne keessa galuun hin barbaachisu jee. سبحان ربك رب العزة.